Galchan isin. Binnee turre bara. Hin baane. Himi isin dhagee. Eh? Binnee turre bara. Eh? Anaa bite. Eh? Kalee maallaqa nageen ture bara. Naaf itti himne. Kalee waan. 5 miliyoona nageeyyiin kalee. Eh? Asuma. Eh? As. Akka. Bakka hoo. Laate. Hoo. Kanaas laata. Maallaqa san bittee harkaa kan. Eh? Eh? Maallaqa. Laa maallaqa san kakkan ibsa. Amma qarshii meeqa si ta'a? Kanamu. Bara shaqalaa naaf bitata. Egaa maallaquma qofa. Kakkanni maallaqa san kan ibsa. Foon Somaalee ma jiru. Eh. Eh? Afaan Oromoon jiru. Eh? Afaan Oromoon beektu? Ija yoo inni beektu kootu ittiin akkana jee. Hooyi umma tasgabbaa. Haay gaafsu. La. Prankiin kun gaa prankii addaa. Yaa prankii hojii keessa nyaadhaa dhugaa rabbi. Mucaan kun prankiidhaan baay'ee tokko biyya fixee jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota daawwattoota Ummaayyoon Shamaarka fuunee jirra jirtu ilmaan Oromoo. Bakkuma jirtanitti nageenyi kiyya isin haa qaqqabu isiniin jecha jaafeetu jaafeetu dhugaa prankiin isaa hedduu jajjabaadha. Amma durallee prankii Ummu Kaanus irra dalagee argitanii jirtanii. Ummu Kaanus dhaabbataa telefoona ofii gadhiistee addaan yaaste. Prankiin isaa hedduu ulfaataadha mucaa kana. Hedduu ulfaata prankiin isaa baay'ee tokko. Waan hundum dhufee mana namaa seene mana nama diigee kini ijaara jechaa jira. Mana abbaa tokko jechuudha. Dhugaa wallaahi aslan hin beekne mucaa kana miidhaan irra qaqqabuun oolu jedhe shakka maaliif jenna. Namni waan ofirraa quba hin qabne takkatti harkallee namatti deemee nama dhayuu danda'a. Mana nama tokkoo seenee akkana mana naa dalagaa akkana godhaa jechuun isaa amma yoo dafee prankiidha jedhee itti hime malee dhugaa namni ni dhaya. Hundaafuu prankiin kun takkaa miidhamuudha takkaa milkaa'uudha kanuma lamaan keessaa tokko. Akkasii isiniin jedha jaafeetu prankiin isaa hedduu namatti tola garuu baay'ee ulfaataadha rakkoodha. Rabbi si haa eegu jennaan kaawwan biraa waan jennuun hin qabnu jaafeetu. Akkasii isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa viidiyoo kana like share gochuu hin dagatinaa. Eenyu eenyu? Abdirraa binne. Abdi. Abdi. እኛ እኮ እዚህ ማንም ሳይመጣ ነው። Akkuma argaa jirtan warri kun afaan Sumaalee qaaqaa kun warri fakkaata afaan Oromoo baay'ee hin danda'an fakkaate warri gibbii keessa galanii. Hundaafuu jaafeetu farra sii dhumattee jirti. Jigasitti yaa'anii. Fiqiriin sooftii taate. Shamarran bara keenyaa akkuma mana kiraa guutummaan qalbii isaanii bakkuma qarshii jira. Dur warra abbootii keenyaa yoo dhaabbatan gaa'ila madaallii bifaaf qarshii hin godhatan waayila. Amala ishee ilaalanii jaarsa erganii naqatu. Iddoo namni hin arginetti dhokatanii haammatu. Garuu inni barammaa miidiyaa gubbaa baasee qaama ishee guutuu ilaala qeensa miillaatii kaase. Isayyuu safuu gatee Oromummaa dubbata. Ija uummataa duratti hidhii keessa dhungata. Fiqiriin sooftii ta'uu kana irratti hin madaale. Sababa isa kanaati kan Rabbi nu abaare. Utuu homaasaan beekin bu'uuraaf hiika jaalalaa ishiin shamaraas dhiirris miidiyaa irraa zallala. Ilaamee yaa giiftii koo dhageessaa yaa gurbayyo. Kan kanaan dura gooteef siif dhiisu Waaqayyo. Garuu sichi nun jeeqin miidiyaa gubbaa baate. Rabbi nu haa gargaaru ijoollee fiqiriin sooftii taate. Miini mosa maal jettan gixxim gaditti gootee wiigii daarzaanii kana mataatti gadi footee silaa bifti fuula ishee akka daaraa haddaa ta'e hidhiin ishee diimatee dhiiga hoolaa fakkaate qaamni ishii bakkee jira safuu lammummaa gatte maqaa keenya nu nyaatti Oromummaa himatte. Fiqiriin sooftii taate. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Viidiyoo kana mee itti fayyadamaa laalaa. Dursi viidiyoo kanarraa wanni isin hubattan jarrib laa taksar shay. Jarrabiiti mee itti hojjadhuuti laaliiti miidhaan sirra gahu takka hin jiru wanni kasaaraan sirratti dhaqqabu hin jiru waan taateef. Wanni ani isinii himuuf deemu maa inni nama fuudhee hintala dubraa malee rabbi ilma dhiiraa isaa hin kennin. Akkasuma nama fuudhee jiruu ijaaratee rabbi guutumaan guututti ilma isaa hin kennin ilma hin argatin jechuudha. Ilma argachuu dhabuun kun yoo rabbi nama dhooggate wanni godhan wahiitu hin jiru. Yoo ammootuu sababa wahii rakkinni wahii si bira yookaan haadha manaa kee bira ka jiraatu taate furamuu danda'a haalaan amma sii himu kanaan baarakallahu fiika itti fayyadamaa. Dursa Nama Rabbi hintala dubraa malee ilma sii hin kennin mee haala kanaan fayyadamiiti haala an sii himu kanaan fayyadamiiti laali kasaaraan sirratti dhaqabu takka illee hin jiru miidhaan sirra gahu takka hin jiru waan taateef akkami suni jennaaniin haadha manaa ta'e wayta laguun ji'aa dhiini ji'aan dubartitti dhufu kun itti dhufee irraa dhaabatee isiin dhiqatteetiniin jette guyyaa isiin dhiqatte san irraa haga guyyaa torbaatti ittiin kalooytu. Yookaa guyyaa torbaffaa yookaa guyyaa saddeettaffaa san waliin rafta. Wayta waliin rafteetiin jette mirgarratti daqiiqaa 15 daqiiqaa 15 mirgumarratti ciifti. Isiin jechuun osoo bakka sanii hin kaane. Bakka waliin raftan sanii osoo hin kaane daqiiqaa 15 mirgumarratti ciifti. Inshaa Allah Fedha Rabbiitiin Rabbi ammootu ilma dhiiraatiin si gammachiisutu mala. Nama heddutu haala an amma isinii hime kanaan fayyadamee Arabarraa Rabbi ammootu ilma dhiiraatiin isa gammachiise jechuu. Yoo haala an amma sitti hime kanaan yaaltee Rabbi ilma si dhiiraatiin si gammachiise na galatoonfata. Shukran naan jetta. Yoo ammootuu hin tahin illee wanni ati kasaarte miidhamni sirra gahe takka hin jiru waan taateef laalii itti fayyadami mee baarakallah fiika. Akka nama si hime kana jecha laguun ji'aa itti dhufa laguun ji'aa wayita itti dhufee dhiqattee jette haga guyyaa torbaa waliin hin raftu. San booda waliin rafta daqiiqaa 15 mirgarratti ciifti san booda shufin natiija inshaallah. Akka Rabbi ilmaan si gammachiisu hin agarta. Inni lammaffaa nama guutumaan guututti ilma hin argatin sababa rakkinna isa bira jiruutiif jechuu. Akkami suni jennaaniin timira fuuta. Timira firee torbaa fuuta. Timira firee torbaa fuutee firee isaa ta jabaattu san keessaa baaftee absuudaa keessatti guurta. Habbata sawdaa. Habbata rashaad. ta jedhamtu tana keessatti guurta timira keessatti. Keessatti guurtee eegasii ammootu ganamaa fi galgala timira sana ammootu hin nyaattaa itti fayyadamta. Insha Allah Rabbi ilmaan si gammachiisa jechuudha. Itti fayyadamaa laala muu antum muu khasraaniin shay khasaaraan isin irratti dhaqqabu takka hin jiru wanni si miidhu takka hin jiru waan isin himu kana keessatti itti fayyadamaa laala. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Naaf hin bari'uu jettee habdiin kutin hin darba. Kan salphina kee heege kabajamuu kee arga. Dudduuba nama maraa waan dhuma hundaa taateef amma bira geessutti hin gatin kaayyoo baateef. Abdii kutachuu dhiisi amani galma ga'uu. Garaa kee gaarii godhi qulqulluun homaan ta'u. Warra sitti wacaniif hin ergisin gurra kee. Oduu dudduubaa dhiisi hilaalladhu dura kee. Eeyyee! Arrabsamuus yoo ta'e jibbamuun hinni arraa. Seenaa bor dubbattuudha ofitti hin cufin carraa. Naaf hin bari'uu jettee abdiin kutin hundarraa. Gatiin warra qajeelaa kaffaltiinsaa waaqarra. Isa si jibbe hin jibbiin jaalalaaf bakka laadhu. Borii keetu guddaadha bakkuma irraa jiraadhu. Gadi qabamuu narraa gaaf tokko si milkeessa. Ofi olitti hin tilmaamin waan biyya lafaa keessa. Abbaan kaayyoo warqeedha qoramee ilaalama. Kaayyoo kee keessan galchin jechaaf madaallii nama. Argachuu yoo barbaaddan walaloo garaagaraa. Like, share naaf gochuudhaan follow na gargaara.